yo ya harka fune da wato tab da gefetota kenya kun media kesan qaanqee show ko pese gulale kan simbrango kun iqatalen kesan habta mulamuti saganta qaanqee show kesat qopi gingilchaa jetto qamna gingilchaa kenya harra marsa didemi tokofara jira marsa didemi tokofan harra namato kurat tiyefna oton tane tatewon bati darban kana kesa biye kenya kesat ta abiye alat ta ajru akasumas hawasa kenya gidduti ta ajru walin gingilchaa ega ummati keny ummani oromon ummata nagad abaka gudda qabuda oromon naga jallata oromon naga kunumfata oromon naga guddifata gafa ganama woletdufu naga bultani wolinjer guya gafa galworargu naga oltani wolinjer galgala gafa addandemu naga mbula wolinjer oromon gafa wolargu gafa sababla argu gafa nama argu arrabasake sakanjel qababo way nagati kunis naga jallachu sarran kanke kunis nagad abaka gudda kanne qabu mulles tena stillin wolininjeru way fayyal umfa wolin gafat oromon way naga wol gafat way naga biya wol gafat way naga mati wol gafat way naga loni wol gafat sababinsa oromon nagad abaka gudda qaba ummata naga qabu ummata naga labsu ummata naga namafhawu ummata naga namaratraju oromon naga jallata oromon naga dubata oromon naga labsa ummanni oromo otonni naga jallatu akka wontanni naga nama hinjallanne akka wontanni naga boresu akka wontanni naga biyetti jeeku fakke suran dinanni oromon aada oromo duuda oromo bareedina oromo kana hadde sudaf halkani guya yerosano jitan agar guru kun aada oromo meti oromon naga nama boresu oromon naga nama hinjeeku oromon naga nama norkutu oromon naga nama labsa nagana ma dubbata nagana mar ratlabs naga jallata ajjecha artista caalu unde sa jewel qabate ogganonni qabso bilisuma oromo heddun mana idattu gurama jiru qerof qarre oromo akasumas gazete sosonni omn cufame qote bulan oromo daldalan oromo ilman oromo heddutu mana idatti ugurama jira kana wal qabate biyota ala kana kesat hirira guddato torban torban ingegge fama jira oromon biya amba kana kesajiru hawasni oromo biya addada kesajirtan yero amma gadi batani sagale ummata kesani taudan biya kesat jiratan motumma kesajirtan sanatti dagisi sudan utu ndaddabin utu hinnufin ojike sanistani ojje chajertan hunda kesani fiyu lafaken singalate fachu barbada galata gudda qabdu wanti gudda annu te gochu dandeenyus kanum sagale ummata kenyaf tawur sagale sabakenyaf tawur ummata kale sabra ivnedum ummata kale sabra baqannedum ne kanatu ajjeva majira warra sagale dabe kanaf mo sagale tauni asumarra e galechur tokkumman oromo akabara na cimembeku oromo akabara na tiqiqike sagale ari ke sagale gadi be khara cufe hidiye torban torban inge gesebeku kun jabate itti fufu qaba garu yero hidiye banu kan bakato ko tokkotti dogo gorri umamu danda bakato ko tokkotti mo dino ta oromoti ergamani dufani hidiye kana bifasa fashale suraf bifasa dukane suraf kayo gadi bane sana nurra balle surafi wanti goggodamu heddutu jira kanaf hawasni oromo magala dadda ke sujiran ke sumtiyo qerof qarren oromo ratti hojjechu wanti qabnu ratti akagashat gola ke satti bishefamu qabu hiriga gafa gadi banu kana kayo hiriricha akagare tibaru qabu kayo ken mal hiriga kanat gadi bane mal gochu dem mal dubachu dem afa malitin dubban akamititti dubban wanjiru akagare tibaru qabu hiriru kun mo gafa gadi banu bifa addaddatin hirira kana jeekudafi kannen ergamani dufan heddutu jir warra kana mu akkamittin keesu meesu qamna nuti biye naga keesa jir biye nagan keesa nagan biye seerri keesa te kabajamu keesa jir biye mirgi ilmanama hintu qamne keesa jir biye jiru kana keesa te garu jeequmsi tokko yunu bira akkamulland faranjota tidanne wani mannu motumma biye ke sejiru fetan biya raba jiraada fetan biya afrika jiraada fetan biya mexico ke sejiraada biya barbadan latini ke sejiraada garu mal himata chudan isano mal nurra da gau barbadu
dhaadannoon keenya surraaleen fudhannee baanu jechi afaaniin dubbannu maal ta'uu qaba waan jiru gola keessatti bishaannee gadi ba'uu qabna. Yeroo tokko tokko hiriira gadi baate hiriira ati gadi baate suni viidiyoon ati gadi baate suni akka deebi'amee sirratti attaakiin goone akka gaariitti of ilaaluu qabna. Akka gaariitti keessumatti yoo warri waa waraabdan keessumatti yoo warri laayifii dabarsitan keessumatti yoo warri viidiyoo waraabdan jeequmsa uumamuu danda'u yookiis dogoggora namni immooshinaalii keessa galee jecha afaan isaatii keessaa ba'u tokko tokko waraabuu irraa utuu of qusattan gaarii natti fakkaata. Maaliif uummata keenyaaf sagalee taana jenne seenaa uummata keenyaa xureessinee kan galle. Faranjiin amma yoo gadi baatanii Itoophiyaa ha diigamtu yoo jettanii Itoophiyaan akka diigamtu isinirraa barbaaddi. Faranjiin Itoophiyaan yoo diigamte immoo Oromiyaan achuma keessa jirte Oromiyaan isin diigamte waan akkasiirraa of eeguu qabna. Kaayyoon keenya kaayyoo biyya diiguu miti. Kaayyoon keenya kaayyoo sirnicha diiguuti. Kaayyoon keenya kaayyoo warra biyya keenya nama keenya ajjeesaa jiran kana akka gaariitti ilaaluu qabna. Isa immoo ta'u baate yoo faranjoonni dhannee itti himnu sun biyya keessatti jiraannu suni waa'ee biyya diigamuu nurraa dhaga'uu barbaadu. Kan akka gaariitti irratti hojjechuu qabdu. Maaliif hiriirri kun hin dhaabbanne? Haga warri mana hidhaa jiran kun hidhaadhaa ba'anitti arga mirgi uummata keenyaa kabajamutti yoo tolle torban lamaan torban sadiin ji'a tokkoon ta'uu danda'a hiriirri itti fufa. Garuu gaafa itti fuunu bifa qinda'aa ta'een bifa bareedaa ta'een bifa naamusa qabuun otoo karaan xureessin otoo karaa irratti qaruuraa bishaan keessaa dhumne hin gatin otoo nama tokko hin jeeqin otoo nama tokko hin dhahin otoo jechi hin taane afaan keenya keessaa hin bahin jechi uummata keenya deebi'ee miidhuu afaan keenya keessaa hin bahin ta'uu qabaadha. Hiriira tokko tokko keessatti argaa daawwan minilik jedhu. Minilik isa waggaa dhibbaa har'aa du'eetu har'a daawwan jennaan gana. Awwaltichaan jedhu ta'e namichicha isa du'e sanaan jedhu ta'e faranjiin gaada'u. Daawwan minilik. Minilik kun bara meeqaa har'aa du'e? Waggaa dhibbaa har'aa isa du'e kana yoo har'a ittiin jetta taate ergaa kee guutummaa sirraa badaa jechuudha. Bishaan qulqulluu barmeelii tokko keessatti beenzila xiqqoo tokko mallaqee tokko xaggoo ta'e bishaanichi bada jechuudha. Akkas akkan taaneef of eeggachuu qabnaa isiniin jechuu barbaada. Jechoota nuti dubbannu, piikcharoonni nuti baannee deemnu, dhaadannoon nuti baannee deemnu, kaayyoonsaa maal? Kaayyoon keenyoo maal? Faranjiinoo maal nurraa dhaga'u? Yoommoo namoonni immoo hiriira sana jeequudhaafi bifaan wal fakkaanna gaa warra biyya keenyaa kana wajjin yeroo baay'ee bifaan nu fakkaatee dhufee nu jeequudhaaf dhufe yoo akkamitti keessummeessinu? Dubbiin akka siyaatilitti ta'e sun akka iddoo biraatti akka hin dabalamne. Of eeggachuu qabna. Baay'ee of eeggachuu qabna. Biyyi kun biyya itti humna walitti agarsiisan miti. Biyya immoo daadoon nama tuman miti. Siyaatil keessatti viidiyoo kana isin taphachiisa xiqqoose. Viidiyichi illee taphachiisu natti hin tolu. Garuu barumsaaf akka ta'uuf, walitti himuudhaaf, wal gorsuudhaaf, waan immoo taajjabne tokko tokko, waan gingilchinu tokko tokko akka walitti himnuuf. Abadan waan akkasiirraa of eeggachuu qabdu Oromo. Ijoolleen dargaggeessi. Gurbaan kun waan barbaade isiniin jechuu danda'a. Hin dhageenye amma nuti. Waan barbaade isiniin jechuu danda'a. Garuu akka kanatti daboodhaan nama shan, nama ja'an, nama torban keessumatti immoo nama dhaloota biyya kanaa tumuu jechuun dogoggora guddaadha kun. Dogoggora. Nama akkasittiin daadoodhaan tumuun. Waan akkasii kun gara fuula duraatti akka hin taane. Kun akka Oromootti anaan na qaanfachiisa. Nan gammachiisu. Abbaan fedhe iyyuu haga'u. Alaabaa baattee alaabaa Oromoo baattee dhattee nama tokko akkasitti daadoodha tumuu jechuun waan gadi baate sanatu sirraa fashalaa jechuudha. Hiriira gadi baate kana bifa sirraa jijjiirame. Namni kun waan fedhesiin jechuu danda'a. Just ignore him. Dhiisii bira darbi. Kaayyoon keenya nama kana dha'uu miti. Kaayyoon keenya nama wajjin wal loluu miti. Just leave him alone. Ati hojii keetti hiriira keetti itti fufi. Isaanigaan akkati emotionaalii taate waan beekaniif fagoo ta'anii sitti ergu. Faranjii sitti ergu, gurraacha sitti ergu, waan biraa sitti ergu, nama homilesiifaa karaarra galu sitti erguu danda'u. Akkasii arrabsuuf dolaarii dhibba tokko kennanii fi dhaqee arrabseeru. Ati immoo musan aartee dhooftaa jechuudha. Hiriirri sirraa bada jechuudha. Ijoolleen siyaatilii isin qeequudhaaf miti. Kun barumsa akka ta'uuf gara fuula duraatti waan akkasiirraa of eegu. Hoogganoonni bilchaatinaa kanatti gammadu. Silaa kun isaan hin gammachiisu. Isaan qaanfachiisuu qaba. Maaliif nama tokko miti kun nama walloliinsa nama tokko miti nama sadii nama afurtu akka Oromootti dhaqee nama wajjin wallole waan ta'eef ati bulchaa biyya tokkoo taate uummata kanaaf dhaabbatte yoo taate kun si qaanfachiisuu qaba malee si gammachiisu
isaan kana gammadanii Facebook irratti maxxanfatanii girrisaa tokko gore girrisaa maaloo dha kun akka namaatti akkuma nama gurraacha ta'e tokkotti iyyuu si qaanfachiisa nama tokko nama shan nama jaha dhattee nama dha'uu jechuun waan si gammachiisuu hin qabu waan ittiin nama arrabsatus hin qabdu ijoollee kanaan qabdee dhaabadda bilisummaa Oromoo yookiin OMN yookiis immoo bilxiganaa maal jettee namitti arrabsatu hin jiru ijoolleen kun siyaasa keessallee waan jiran miti dargaggoota Oromooti. Dogorri mameera eeyyoo mameera garuu maaliif akka isaan kana godhan hin beeknu maal akka gurbaan sun ittiin jedhe hin beeku walumaa galatti garuu waan akkasii irraa of eeggachuu qabna waan akkasii hiriira kee gaafa baanu abbaan fedhe dhufee yoo dhagaasee darbateeyyuu biyyi seerri jirudha poolisii jira waan ta'eef poolisiitti madda namaan dhattanii harka keessa ittiin buusina maaliif uummata keessaniif jecha danda'a uummata keessaniif jecha danda'a ilkaan ciniinan dhaabira darba kanaaf waan akkas akkasii irraa of eeggannu. Waan akkasiirra waan dhufee hiriira keessan booressu waan fuutanii baatanii jechoota gadi baatanii jettan mataasaa iyyuu al tokko tokko namni aarii keessa galee waan biraa jechuu danda'a waan namni biraan sirraa dhaga'uun barbaan waan faranjiin sirraa dhaga'uun barbaan waan ofii keenyan sirraa dhaga'uun barbaan waan deebisee sumaan immoo si dha'u akka hin jenne of eeggachuu qabnu waan gadi baaneen jechuu qabnu namni gaafa aaru waan godhu hin beeku namni gaafa aaru nama haadha manaasaa miidhuu jira. Nama abbaa manaasee kan miidhu jira obboleessa kan miidhu jira haadha kan miidhu jira maaliif namni gaafa aaru waan godhu hin beeku kanaaf aarii ofii of keessatti qabachuun bareedaadha of keessatti gadi ciniinanii kaayyoo gadi baanee sana galmaan ga'uudha hiriira keenya yoo karaa nagaatiin baanee waan gaarii himatannee gallee boris torban lamattis ba'uu dandeenya garuu yoo jeeqnee baanee hiriira kana booddee nuuf hin yaa'amu gorsumaafi. Gingilchaan gosa lamaffaan waa'ee adda bilisummaa Oromooti. Egaa torban darban kana keessa ayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo jaalladha Daawud Ibsaa mana keessatti ugguramanii mana gadi hin ba'anii waardiyaan balbala isaanii gubbaa irratti AK-47 gaditti qabee eegaa ture. Utuma isaan mana keessa jiranii immoo walgayiin addaa gullallee keessatti godhamee ture. Walgayii sanas kan nu labsaa ture. Hoggana haaraatu filatame jedhanii akkuma saaba'oo kana ta'anii kan misiraachonni itti maa turan immoo daballoota bilxiginaati. Maalumaafiyyuu akka gammadan isaan maalumatiyyuu akka dibbee isaan rukachii taayyeen faana indaanqoodhuma kaakkistu ta'anii meessatti nan qaaqaa kakkakkakka jechaa maal taatan hoogganaa bilchiginnaan gaafa filattan gaafa buufattan namni keessa galee abaluummaa filattan isiniin jedhan jiru yoo isin jibbina walumatti isin jibbina hoogganni keessan hin ta'u hoogganni kun agaluu taayyeen dura ta'aa ta'u taakkaleen akkasa ta'u namni isiniin jedhan jiru isin garuu maalumaaf kan adda bilisummaa Oromoo kun akkas isin maraaji. Nama akka daa'ima lafa barbaadan keessa warra kabbaa nagaafaa kana nama akkasii barbaadu jechuudha cimina jaalli Daawud Ibsaa nutti himtan warri daballoonni bilxiginnaa akkas maraachuun isaanii hammam akka jaalli Daawud Ibsaa cimaa ta'aniin reebbareen duraan hin beekun ture jaarsi kun maalii waggaa meeqa guutachuu irra jiru maaliif hin bu'an isaan qeerrootti hin kennan jechaan turen garuu akka isaan cimaa ta'aniin argin. Jaalli Daawud Ibsaa nama salphaa miti jechuudha. Akkas mootummicha raasanii mootummaan isaanii mana keessatti gure warra kana addatti qofaa wal ga'ii godhamee fi kaakkisaniin jarri taayyeen faan dhuma maraatan. Obbo Daawud mataatti isaan taphate jechuudha. Hirriba isaan dhowwe jechuudha. Maal dhaabni tokko hoggana mataa isaati yeroo barbaadetti filachuu yeroo barbaadetti buusuun kan isaaniiti. Haga miseensa hin taanetti nuti nama mataa keenyaa lakkii namni ani jaalladhu tokko achi naafa ta'u maaltu nu gashi? Maaltu sin gashi miseensa dhaabaa hamma hin taanetti yoo inni badii jiraate badiin jiraate badii isa sana immoo yakkaan itti gaafatamnetti malee maalumatu sin maraachi silaa baru waggaa dheeraa turan amma dooktor mararaa obbo Daawud kuni aangoorra yeroo dheeraa turan ana akka kiyyeetti amma qabtaamutti tu dargaggeessatti kenna nan tola ture garuu dhaabichaaf immoo kaafaa ofiis ta'e abaa ofiis ta'e ani hoggana filuuf hin danda'u miseensatu filata. Miseensi gaafa nagaa jedhe irraa buusuu danda'a gaafa nagaa jedhe immoo kabaraa filachuu danda'a sun mirga isaaniiti maalumatu sin maraachi taa'i maal hin maraattaniin unuma kaakkistaniin egaa obbo Daawud akkasii hirriba sin dhowwe jechuudha jaarsi edaa cimoodha obbo Daawud jiraadhaa garuu tuma sana keessa obbo Araarsoo Biqilaatu walgayii muummichaa wajjin naqan jaalli Araarsoo akkam jirtu nagaa keessanii. Achitti dhaqanii
an isanif wan isanif kudevi ane roba yebetu media ratti afana marifa amma sane kanu mana sagaru hasa un sodada cimina kasi jejebina kasi kabunture isangaru kesu magalani hun kutesun sane munatitole garura ko urumon dubanne kanjeru to munat dagame afana marifa ti caccabsani intin kaddege intin yonal intin kaddege nun jirani hadubatani yumale itti gafatam itti anana yudure devil zuma oromo mumiche ministera fundro takaji ani hadubatani yumale mal nafa iyamamu afan oromo tinan dubbadde tani morakkinu oromo le dambas gotani tunu imtani mal qabature afana marifa caccabsun kesani rakkon gabon isinittinaru mal caccabsitan jere ammo betta dubbattu ani yomma kesan kana umayyala male badamiti garu ite jebine sin qabdan accu marate saniyu mete ko me dagge panname lama tagalnu agar bet ye gabbana salamay tigil makaid tafakdal bazalay gin indet indewana innawkum sirbet ye gobbu mallu ska marar dres waqa indet indewone gin annaqim nu nje barar na mawre gudda melle ullachinim innawqallan selezi ullachinim tagabawren tawayiten አንድ ችግር ሲፈጠ አንድ ችግር ከተከሰተ ደግሞ ከብሔር ጋር መያዝ አለ። አንድና አንድ ሰው ከተጣላ የሁለት ሰው ብቻ ችግር ሆኖ መፍትሄ ማግኘት አለበት። ይስን ይዘን ወደ ብሔር እንትን ካደረግ ጀግውስታን አንድ ጊዜ ከትልቅ እንትን ይወላል። ትልቅ እንትን ሆናል ነው እንጂ አባ አልድና አንድ ዘው ከተጣላ ሁለት ችግር ነው እንጂ በረሰብስ ከገባ ካደገ ትልቅ እንትን ይሆናል ነው እንጂ እንትዲንሱ ማለከ ዘንታደና ፍንገለ ወራርሶ ገለቶ ማዱጋ ንበሽነን ሲስተን አህ ጎተኒ ገሩሞ ረክነ ኦሮሞ እንደበል ሐላም ኡመት ከኝ ከሰጆ ኪዳማን አጄቻን ወዳማጆሎ ከነ ግዲፈገስተኒ ኡቱማ አይኑ አፋኑ ጥቆስ ረክሴራ አፋኑ ሞሮሞት እንደምበስ ጎተኒ እስነጋ አብይን እትምተኝ ቱታተኒ ላፊስተን ደበልሌዱ ወረብል ጽግና ፈካተ ላፊስተን ይጋፈዱበተን ሐሲቸው ጁንኮ ረኩ ኡመት ጽከሰጅሩ ከና እንጀበስነ ላፊስተን ዱበተን ኩንገረፉ ለድራቲን ስራጀ ለናብዲ ቀባ abti sada fankenya why gota oromo athlete fayisa lalisa fayyo isara wajechu barbada duraduse akamjir tafayyo nagageti garajya lamate ramirgi world business trambaye world business facebook isara is nagodejira sokke inaru malivi abato beka namna kabarbada tinamo bachu danda kano beku garu abada dabdabbe isa abbe kata athlete fayisa lalisai gota hiriyan kamnera sena ni dalage rio olympic ratti sena qabso oromo ke setis galmaye jira tokkon tokkon oromo sabbona oromo ke set lapege ne ke setti barre fa major wan salpangone ummata kanaf isa gafa sana lapego ke setis galfadde lapego ke setis basen beku sif sirbinera sif shubbisnera fuude ngubara sika enjira gubara gadisimbusan akkuma sana tinsika wad yero hammasa nakeesa yero oromo sagale dabe sanakeesa yero oromo nama sagafa to dabe yero addunyan duddetti gadi sanakeesa wanato jette wan salpame tifayyo harra wanto ta duddubatu tokko tokko dabballe bilcigna safakeesena misitti aru danda namni kan wan baaye sinjechu danda anilleo man sitti arelle wanato duddubatu tokko tokko rawon sitti areyu sanayya dadaychu rio olympic sanatu sammu ko keesa dufa ijolle babreddu sanati diiste biya amba kesumattimo biya afansa lembenne kesatti namni tokko kan sibran jiranne qofake akasata aturtusan ergi fiide harka olq abde sana bode qofake you know wan baaye kesa dabarte kanafi yero hundu masul sammuko kesa jir sindagadu sidagachu fi sindaw kabaja sana harra gadi be nase kanandura sase embeka
kabaja guddaa qabda nabratti oromo biratti kabaja guddaa qabda namoonni tokko tokko sitti aaru sitti yeroo sitti aaran kana namni gaafa aaru waan namaan jedhu hin filatu nama hundumaa miti namni qaanqaan akka kootii kana umuriin deemee mataan kan irra dhume yoo xiqqoo bishaanne aariillee of qabna inni kaan immoo dargaggeessi kaan aariin qabatu ta'a kanaaf waasiin jechuu danda'u kabaja qabda garuu oromo bira ulfina guddaa qabda waa'ee keellee hin haasa'u hin dubbaddu naman akka gootaatti fudhadhee isaaf sirbe tokko laphee koo keessa kaa'addee har'a maal jedheen irraa haasa'a jedheen ture garuu ergaa ati miidiyaa piraayim ministeerii irratti PM irratti dubbatte irratti akka naasa'u dirqame jechuudha innis akkas nuun jette laafayyo kanaaf hin haasa'a jira. Nama keessaa fakkeenyaaf gara fuulduraa nan balleessa yoon ta'e gorsaan karaa nan balleessa dubbina dhiqootu kun isa kanaan sirriidha karaa kana deemi. Jedhee tarii dogoggoreellee waan balleesse amansiisaa bittina deebisuu qaba. Galatoomi fayyi yoo ani dogoggoreette dogoggora koosana natti meena amansiisee ofittina deebisuu qaba waan ati jettee fi iyyamanuu laatte waanta ta'eef ansarraa dubbaddarra. Kana gaafan jedhu kabajaan kee akkuma jirutti ta'a. Wantoota ati miidiyaa kanarratti dubbatte tokko tokko waan natti hin tolle jira. Waan kana si wajjin haasa'uudhaaf waan kun waan sirraa'u qabuudha. Maaliif fayyoo? Akkaataan ati itti of keesseef akkaataa nuti laphee keenya keessatti si qabnutu waan sii galee natti hin fakkaatu. Nuti siin akka atileet normaalitti si ilaalaa hin jiru. Bar Hayilee Gabrasillaasee faa, Qananiisaa faa, Xurunesh Dibaabee faa waan barbaadan warra atileetota biyya keenya keessa jiru hundumaa isaanii maqaa dha'e akka isaaniitti si ilaalaa hin jiru nuti. Sii fi akka gootaatti si ilaalaa jira. Goota Oromootaati. Fiiddee jara kanaa ol taatee miti qabeenya qabaattee jara kanaa ol taatee miti fayyo onnee kee sabboonummaa kee aarsaati uummata kanaaf kaffaltee fitu oromoon si jaallata kan oromoon si qeequufis kanumarra dhaabbateeti vaaliyuun ati ofiif laatteef vaaliyuun nuti siif kennaa jirrutu fayyo waan sii galee natti hin fakkaatu jaalala ani siif qabu siif waan sii galee natti hin fakkaatu jaalala oromoon siif qabu. Siif waan sii galee sitti hin fakkaatu hin beektu al tokko tokko ofirratti hin beektu waan namni si foggoru sitti fakkaata artistii taatee gaafa biyya keessatti dhufee namni siin jaalladha akkas nuun jedhu nuuf hin galu ergi irraa deemtee sii gala fayyoo sii galaa hin jiru atileetii keessatti waan akkasii jedhamee hin beeku Qananiisaadhaan jedhamee hin beeku Xurunesheen jedhamee hin beeku fiigicha isaaniitiin namni dinqisiifachuu danda'a. Qabeenya waan qaban konkolaataa gaarii waan oofaniif namni dinqisiifachuu danda'a. Siin garuu onnee ati qabduun fayyo sabboonummaa ati qabduun si dinqisiifanna sana akka gootaatti bar sirbi nama lubbuun jiruuf sirbame si duwwaadhaaf hin fayyo. Tarii obbo Lammaa fa'aa Dr. Abiyyi fa'aa sirba lamman tokko sirbameera siif garuu artistii hedduu si sirbe bar biyya keenya keessatti. Kun sii galaa waan jiru natti hin fakkaatu fayyo jaalala Oromoon siif qabu. Yeroo Oromoon sagalee dhabetti ati Oromoodhaaf sagalee taate yeroo Oromoon ajjeefamaa jirutti ati bar biyya sana keessatti riyoo keessatti biyya afaan isaaniillee afaan ingiliffaa miti biyya afaan isaanii hin beenne sana keessatti harka ol qabdee uummata kanaaf waan ati goote sanatu laphee keenya keessa jira jaalalli keenya jaalala har'a siin jennee borsii of keessaa si baafnu miti fayyu jaalala gootummaati ati goota siin jennee si dhaadanna. Kanatu waan sii galaa jiru natti hin fakkaatu kana waan irraanfatte natti fakkaata al tokko tokko hin irraanfatta sadarkaan as of keessatu sadarkaan as har'a itti jirtuu fi sadarkaan oromoon sammuu keessaa si qabatu kana gaafa sirraa dhabuutu oromoon waasiin jedha har'a namoonni sitti aaranii waasiin jedhani kabajaa sana waan itti si beekan sana gaafa sirraa dhabanidha gootummaa ittiin si beekan sana ati barbara. Namni ijoollee koon baafadhaa waan dubbadhu yeroo barate ijoollee kee dhiisteeti uummata kanaa fi harka kan ol kaasite maatii kee dhiistee haadha kee dhiisteeti bara sanaan si beeka oromoon sanaan laphee oromoo keessa jirta har'a immoo gaafa mootummaa nama ajjeesaa jiru kanaa wajjin immoo nan deeggara jettutu oromoon sitti aaraan fayyoo malee waan tokko waan uummata kana hin goone mate uummata kana waan tokko hin goonete bara fayyoo uummata kanaaf goote malee aarsaa nuuf kaffalte malee. Jaalala siif qabaam Oromoon kanaaf si qeeqan fayyu lafaa keessi immoo siin xunne hin fayyo waan ati dubbattu irra dhaabbateetiin namni kan waasiin jedhu fayyo kan sitti aaru mee taa'eeti sirboota siif sirbame mee ilaalame namatu walaloo nuu kennee dhaqaati sirbaa fi yalee dirqama nuu kennee
artisti kami tu dah mider kami ke nasi serban jurum. Onne ke nye kesa galtem. Ati onne ke nye kesa baka kabdam. Barhar ammo oromonga afa wasakat terge wasin jero si jibbe miti bar. Utu si jibbe makasin kasum fayo. Namni gawa nama jibbe makasan kasum. Atleti meka jire enyum makasan ikas. Figicha warasin gatani de meka jire chu wagga meka figa ora turan. Kabinya nis warasi ori or hori meka horate jira. Ati garu onne oromo orate. Lappe ummata orate. Atleti akka oromo duwa mita akka afrika akka gurraca bonsi tebar. Ad dunya tu sin ada tebar fayo. Gota akka zikam nasi nyere oromon. Gafati midarat tiga debate wan toko toko dupatu siti arewa sinjala. Jibinsa kenam ni kabunjuru. Ganda ti alat terra aman ti alat ke satu kuda terra nami jibinsa ke kabunjuru. Harafit demi te duru mansanan seben. Mucha jal duke tau mucha oromo tau ke nami arra bare miti duru mansiben. Wake fata tau ke nami harasi bare si jibbe miti duru man wake fata tau ke seben. Wan hara ati ergirio olimpiki asetifide dur murmur ambe kamta warra sagale ummata ke ajjesu warra ummata ke cunqurs harra garu motumma kanatu oromo ajjesa jira harra garu motumma kanatu nama ajjesa jira dubbachan jirtu fitu sitti are male namni kabaja sedawwe midi fayyo me haseme Jirusa ati guya to guya jirusa fi guya jirenya sanati mimpi. Ajalun desa aja. Garu ka fago dan nufu ya dani kamali godu o umatu makenya to taka kondomini mi fudate taka mo ferro gurgurte sivila gurgurta kanan kabanit mujaga na magaha du utile amadu edo bola sale bola mitra sadile agar abu gaya ya cara ajalun desa. Fayo, duga ke dia calon gua tu kau jeringan umfasati frakal embeko. Hasan sas, Demsi sas, Abin sas, Gerard sas, wahai rakino umma tasati raga ulam. Gua tu kuai kanani lubu jeringan mata sati tifille rakat embeko. Biya ala biyo tu hiduranan ne, ini garu biya kau kesatin. Arsana rawar baca sekir so kiro jingka falai detikah ini biar tinggal. Garumi fayo. Fagor rahin nufuetem. Sabu makainya itu kan sabu makainya cungke sabu orang orang tiba kata sabu makainya tu hagan ni dua meter sa dikeri fagatu tille mana furat te ferro ramalor tinggi caturanet. Olola kan garu enyu tu ratto fatur. Maddi olola kanammo esse ture fayyo. Ega satam majette kana ojin artista caalun utu warega min torban tokko dura owe min ratu dubbate mowoli nagefan. Waayed umamma olola ati jettu kana ichudu. Ati ummata yette acheene mo enyo kajaru lalla walin. Namni garii nagarte targeti inni barbaadu keessa yoo ati seenuu fi baatte waan barbaade jechuu danda'a. Ololli kun eessa kaate betta? Warruma qaama mootummaa keessa baate. Ololli kun. Okay. Mal kayaun itu dubjir tu. Kayaun itu dubjir tu gani yoyado. Tari warramor mau fitfak kacu dan dah malif jenani wanen challi sef. Hace enggak harra lubu ninjuru all ke, laki ummat aku mita balun nanya leju cundan dau, wah kayu garun nyundan dan dau kono. Akasetip sena all nukai deh me, fayu garu ini mau tuh maratir. Orang lakukan kamu mau tuh mak ayah saya nanti over macam ni. Warrig murni tu, tak garu itu fakat curan dawan yang challenge sevier. Ati garu kawan orang monje challenge tu. Ati garu orang mon mak asat tulis itu. Akak samni ke? Sabak kenya itu ka? Akak samni ke mak asat tulis itu tak mampu. Aktivis tu nanti sama social media kan nanti dia mani. Wan sana asat turan. Kan kita dua lepas kan akhirnya sana mungkin kawan tu ko. Warai kamu jira, tuh deh majira, jadi ini faham tak kalau sejir. Aku mahaj alun duen, kami tak kasar aku membiak paman seti, tak kabus tak kabus dan dahulu dan dahir awam dunia antukko. Galat aku mifayo, berrefam ni atijet tu aktivis ti atijet tu kuni bekan gulung mati, berrefam ni atijet tu kuni si akhata tamadu bis tekanamiti malay,
akkuma aceen wareegameen anas natti dhufeen rifadheen wanta kana beekamiin gaafadheen ture eeyyee anatu barreessee naan jedhe annama biraatu maqaa beekan gulummaatiin feesbuukii banee barreessee iskiriinshaatii godhe ergaa jedhee gaafan gaafadhu lakki anaanaan jedhe anaanaan jedhe maaliif akkan jedhe garuu nan beekanaan jedhe qabiyyeen barreeffamichaa garuu akkaataa kanumatti jette kana mitti biti ati kanatti jette kan giddugaleessaa kanarraa namni beekamaan tokko ni wareegama kan giddugaleessaa kanarraa ijoollee giddugaleessaa kanarraa namni beekamaan tokko ni wareegamaadhaati akkaataa itti barreeffamichi jedhu garuu isa kana gino kan mister taajjabbiin barreessan kana dura simeera namni beekamaan tokko giddugaleessatti wareegamuu danda'a. Namni beekamaan kun eessaa akka ta'e Oromoo irraa ta'uu danda'a, kan baataa irraa ta'uu ta'an, walaayittaa irraa ta'uu danda'a. Deebii kana beekam deebi'a kennuuf. Garuu qabeenyaan ati akkaataa itti jette sanaa fi akkaataa barreeffamichi itti jiru kanatu xiqqoosee waladda waan ta'eef kanarraa jechuudhaaf hin deemu. Anyways kanaaf beekan gulummaa deebii kennuufi danda'a. Kanaaf adde biraan gara fuula duraatti rakkoon akkasii kun himachuudhaaf gaafa atis akka miidiyaatti hojjettee gadi baatee dhuftu yoo dandeesse lamman isaanii wal cinaa qabiiti. Namarraa himatamu kanas himaati namoota biraatti makuun gaarii miti rakkoo namichi sun rakkoo beekan qabu akka beekamitti gaafadha rakkoo namichi qabu akka namichichaatti gaafadha fiddanii gara hawaasaatti hawaasa jechaa ture uummata keenya jechaa ture uummata keenya takka jechaa ture jettanii gara uummataatti maxxansuun gaarii natti hin fakkaatu kuni maanni mooraa mootummaa qulqulleessuudhaaf. Mootummaan yakkamaa miti jechuudhaaf mootummaan kana keessa hin jiru mootummaan kana hin goone jechuudhaafitu fiddanii iddoo biraatti gaafa maxxansiisan gaarii natti hin fakkaatu. Gara fuula duraatti wanti kun asirraa'u beekan gulummaa isaa haasa'u dhaggeeffadheera. Akka jedhee ture laa adda biraan. Nama miidiyaa irratti yoo waamte dhiyaatu keessaa ani nama tokkoffaan. Nama tokkoffaan. Fakkeenyaaf yeroo atileetilee fayyisaa kana dhiyeessitu kana. Beekanii dhiyaachuu hin dandeessaa miidiyaatti nama dhiyeessuufanii sitti falmuu barbaanne hin deebistaa itoo ati naan jette dhugaa waaqayyoo biree koo giiftii koo siyaa tolu jedhee si eebbisaan dafee seenetan jaraa wajjin wal falmaa biraanuu fi fayyisaa wajjiniin fayyisaa. Kanaafi lafa rakkoon jiru sanatti rakkoodhuma sanatti quba qabne yoo akka miidiyaatti barreeffama isaa sanarraas waan kanaan dura. Olola gama beekan gulummaa irratti oofaa ture sanas gaafadhaa jiratti ani durirraa kaaseen beekamiin dura dhaabbachaa ture. Keessumattiyyuu artistoota Oromoo fi Jawaar Mohaammed irratti olola oofu kana akka dhaabuuf yeroo baay'ee gaggaafachaa ture. Gaafadha amma na danda'ametti garuu qofaa qofaa gochuu hin danda'u. Beekam nama dhaga'u miti. Baay'ee mataa jabaata. Moo hamma kanammoo beekamna olola irratti oofsisee. Jawaariin yookiis immoo ajjeessisa waan jedhus immoo shakkiin qabus hin godhas jedhee immoo amantaa sanas hin qabu. Olola barreeffaman jaallata akkuma nama haasa'u jaalladhu kana barreessuu jaallata barreeffama haraaraa qaba hin dubbata infoormeeshinii bakka baay'eetti argachuu danda'a waan itti dhufu kana barreessee maxxansuu danda'a garuu akka kanatti hacee of biraa dhabnaa beekan gulummaatu kana godha waan jedhu immoo. Ana fi kootti sammuu koo keessaa shakkii hin qabu. Namumti Oromoo beekan gulummaa miti. Namumti Oromoo tokko hacee ajjeesa. Hacee kana godha jedhee hin amanu. Mootummaan garuu aangoo isaa irra turuudhaa fi nama isa fuuldura dhaabbatu seenaadhuma mootummaa kee durumarraa kaasee waan jiruu fi gochuu danda'u. Ni godhus immoo. Hacaaluun kan dhuma irratti dhufee dubbates immoo hammeenya mootummaan kun uummatarraan geggeessaa jiru balaaleffate. Balaaleffatee torban tokko gidduutti kan kun irra ga'e. Mee fayyo mee haasa'e. Akka Hacaaluu kun carraan qaban yeroo baay'ee namoonni goota ta'an kun lubbuu dheeraan qaban lubbuun isaanii gabaabaadha. Lubbuun goota miliqaa gaafa duutuun beekanii inni hojjechaa ture jechaa dhageenya keessatti. Awwaalchisaas kabanyee awwaalcha Hacaaluus sanaaf ta'uus hin qabu. Oromoon immoo dura yeroo mammaaku goota allaattii ta'uu Goota allaatti ta'uu haala. Kanaafi Hacaaluun goota waan ta'eef awwaalli isaa ammas jeeqamuu danda'e. Hawaala isaa kana eenyutu jeeqee fayyu? Dhiyootu jeeqee? Ati bar viidiyoo kana keessatti tokkittii waan mootummaa kanarraa dubbattu hin jiru. Garuu wanti mootummaan kun godhan hundumtuun sirriidhaa fayyu?
Mee isime hiriyaa caaluu ta'etti, mee hiriyummaadhuma isaa dhiise. Akkuma ilma namaa tokkotti waan mootummaan kun reeffa caalu irratti godhe sun hundumaan sirree jettee fudhatta. Haceen nurraa dhahame, hospitaala seen akkaataatti hospitaalaa fuudhanii ariifachiisanii dhaqanii rasaasa qaama isaa keessaallee tuumbaa'in nama dhoowwanii namarraa adda kutanii namoota muraasa waamanii geggeessaa godhanii fi awwaalan sun sirriidha fayyo. Kun sin shakkisiisu. Mootummaan harkachi keessaa qabaachuun sin shakkisiisu. Kanaan immoo wal qabanii hoogganoota qabsoo bilisummaa Oromoo miidiyaa Oromoo hundaa cufanii mana hidhaatti naquun sun xiqqoodhuma seellee sin shakkisiisu fayyo. Mee galgaluma sana ariifatanii hospitaala keessa holwee gidduu tureedhaan hospitaalallee olii gashanii sirriitti tuunsa katta'in ganama suubiimmoo achii fuudhanii hambootti gadi fuudhanii deemuudhaaf jarjaranii maal namoota meeqatu Finfinnee keessatti du'e namoota gurguddaa meeqatu du'e warri kun sirnaan fuudhamanii geggeeffamaniiti kan isaan dhaqanii awwaalaman. Saaree Mokonnoonfaa yeroo Tigraayitti geggeessan agarteetta achi jirtati biyya sana jirta. Geggeessaa addaa godhamee fi hiriyaansaa maatiinsaa firoonni isaa dhufanii bakka isaanitti geggeessaan godhamee fi dhaqee awwaalame. Kan Hacee garuu akkas ariifatanii rasaasallee qaama isaa keessaa otoo hin baasin dhaqanii awwaalan sun maal kun mootummaatu godhe mini kana? Namoota feesbuukii irraa saqeeqaa turantu godhe kana? Maal kanumaan laabdee xiqqoon dubbannu? Har'a Waaqayyoon maal nuun jedha of lubbuudhaan jira nuti nama lubbuun hin jira tokko kanaaf yoo hin falmine eenyuuf falmina mee fayyo? Mee eenyutu jeeqame? Awwaala Hacee kana eenyu jeeqe? Sanaan qabame immoo taateen godhame sun hundumtuu noo Jawaariin mana hidhaatti galchuun, Baqqalee mana hidhaatti galchuun, Girmaa Guutamaa mana hidhaatti galchuun, OMN cufsiisuun, hoogganoota adda bilisummaa Oromoo hidhaatti naquun sun hundumtuu noo. Ekaraamti isaallee maal nuun jedha? Har'a dhugaa kana hundumaa awwaallee bira dabarre arrabsoo feesbuukiidhaan Haceedhaan jedhametti walitti qabsiifneetu maaliif kanarraan dubbannu? Lubbuu tokkotti miti har'a dhugaa dubbannee yoo duune maal rakkina qabu? Dhuguma Oromootu amma Hacee du'aa fa'a. Waan godhame kana hundumtuun waan godhame kun hundumtuun irraa maaliif hin dubbatamne? Ani bara 2013 konkolaataa adii yeroo tokko sooshaal miidiyaa kanarra deemuu jira. Yeroo mallas jiruun bitate konkolaataa kana sana duraallee nan qaba. Nan jaalladha bashannana. Ammallee konkolaataa of hin quubne 2010 jalqaba kanaan konkolaataa bitachuu jira. Jalqabe gaafa kanaan qabeenya kiyya hawaasa kiyya wajjin waggaa walitti dhuftu uubaa natti hin fakkaanne gaafa hin deemu. Lafas immoo lafa maallaqa kiyyaan illee bitate birrii lafa kaartaa 10 oolan ta'uu hin Finfinnee keessaa qaba. Qabeenyi kanaan caaltu har'a garuu ammas hin qabwani. Amma qaan na badummoo har'a jechaadha. Kanaafuu mucaan kunis akkas ta'ee. Fayyo. Bara ati nutti muunsi hin barbaachisu fayyo. Noo hin barbaachisu. Biraan hin faan Dr. Biraan Dhuunfaa ta'anii kana si waraabuu isaaniitti dogoggora guddaa dabar. Teknishaaniin biraanis jira. Dogoggora guddaa dabar kun nutti muunsi hin barbaachisu mati fayyo. Fayyo maal taate ti bara? Dhiisi waa'ee konkolaataa, dhiisi waa'ee qabeenya Finfinnee keessaa. Ijoollee babbareedduu sana harmee keessa boontu sana abbaa kee haadha manaa kee hundumaa dhiistee mati uummata kanaaf dhiise waa'ee qorqoorroo fayyee ati nutti muunsi hin barbaachisu nuuf bar waan baay'ee taateen fayyo sana hin daganneem mee fayyo maaliif naan jedhu bar warra sitti ka'an kun amma olola siinsi qaqqabu nan beekan ijoollee ganda tokkoota akkasiin jedha ijoollee waan akkasiin jedha abaluu akkasiin jechisiise abaluu kanas waan baay'ee siin jedhu. Miti fayyo ati sagalee uummata kanaatiin fayyo Oromoon bar isatti riyootti goote sanatu yaadateetu har'a maaliif fayyisaan callisa warra uummata qalaa jiru kana warra uummata ajjeesaa jiru kana maaliif isaanii wajjin hiriiraadhuma sitti ka'e malee har'a fayyoon maal ta'e dheengadda gaafa TPLF fi Oromoo akkas taphachaa jirtu qabeenya qabu sana hundumaa maatii isaa ijoollee isaa haadha manaa isaa abbaa isaa haadha isaa uummata isaa obbolaa isaa dhiisee har'a immoo maaliif uummata nama ajjeesu kanaa wajjin hariiroo qabaata maal situ bar daballoota bilxiginnaa wajjin of qixxeessitee faas of tamsitu fayyo ilaal gootummaa akkaataatti Oromoo laphee keessatti si kaa'atee jiru fayyo bar. Akkaataan ati laphee Oromoo keessa jiru akkaataatti Hacaaluun jiru akkaataatti galaanaan faa jiranitti adda bara
Oromoon gaafa ati waa gootu sagaleen kee gaafa badutu maaliifi haceen akka jedhe bar miidiyaa irratti gadi bahee haasa'an tureedhe waggaa lamman kana hin sirbine nan beeka kanaafi Oromoonii na barbaade jedhe fayyo atis kanaaf hin maleessa namni jibbiinsa kee qabaatee miti bar waa'ee qabeenyaaf miti ati fayyo kana harka ol fuuteef qabeenyammaa dhiisteeti bar maatii kee dhiisteeti bar fayyo ummata kanaaf ati aarsaa guddaa kaffalte Oromoon kana dagatee miti bayyo har'a garuu warra nama jeesu wajjin har'a garuu warra dhiiga namaa taphatu wajjin fayyoon kan gandaa miti fayyoon kan Oromooti fayyoon kan amantii tokkoo miti fayyoon kan dhaaba tokkoo miti fayyoon kan mootummaa miti fayyoon fayyisaan kan ummataati jedheeti Oromoon kan sitti kan si komatuuf kan si komachaa jiruuf fayyo waan xixiqqoo feesbuukii keessaa siin jedhan kana atumti gadi baatee deebii kennuun qabduun namoota gurguddaa qabsuu keessa waggaa hedduuf turan fakkeenya furadhu obbo Leencoo Lataa faa furadhu obbo Daawwii Dhibsaa faa furadhu Jawaaruma faa furadhume waan meeqa ittiin jedhan guyyaa tokko gadi ba'anii dubbatanii beeku hojiitu dubbata jibbiinsa kee qabaatee miti fayyo namni hammam akkan si yaalladhu laphee koo tarsaaseen sitti agarsiisa Oromoon kun hammam akka si yaalladhu har'a garuu gaafate warra kana wajjin warra nama ajjeesu wajjin warra nama laamshessaa jiru kana wajjin fira ta'uu kee hiriyaa ta'uu keetiin Oromoon kan sitti aare malee fayyo waa'ee qabeenyaa miti waa'ee qorqorroo miti qorqorroon siif homaa miti manni siif homaa miti sana maa dhiistee bar ni beekna sana Oromoon ni beekama addunyaatu beekam fayyo. Garuu haala siyaasaa warri wayyaanee ittiin oofan san. In jaaladhu agammaatti yoo mutti na raara akkuma ajaalum jedhe san anis mana gumaan naqu mana gumaata malee mana gumaan naqiin akkuma jedhe sanatti isaa wajji warri firoome kanaan dura ijoollee keenya boolla naqan waggaa baay'ee miti waggaa arfan barannaatti har'a isaa wajjiniin harka odoon dhiqatiin harka xuriitee wajjin nyaachuun ani baay'ee na gaddisiisa baay'een itti gaddaa baay'ee. Waan baay'ee gaddi nama keessaan baane natti fakkaata. Sirriidha fayyola warra wayyaane warra waggaa arfan darbe kana ijoollee keenya boollatti naqan har'a akkanumatti taa'aa jiraan fayyo. Fayyo har'as kanumatti deemaa jiraan maal uummata keetiin uummatti dhumaa jiru fayyo. Dheengaddallee gaafinoo gujii dhumaa fi wallagga jechaa turre har'a immoo bar guutummaa Oromiyaa keessatti fayyo. Ijoollee dhuma wayyaaneen guddiste kana har'as kan nama fixaa jiru fayyo. Fayyo har'as nama dhumaa jedhama. Bar jara kanaa wajjin araaramne akkuma ce'een jedhe. Dhiifama gaafatan isaanii yoo barbaadan uummata keenya dhannee jala deemna miti. Garuu har'as kana godhamaa jiraan fayyo. Isa kun godhamaa jiruufitu maaf callistee namni sitti aaraa jira fayyo. Siif uummata gidduun jira waan ta'eef sitti maa jira laa? Bakka deemutti bakka dubbatutti namni ni haasa'a waa'ee kee because maaliif haasa'a? Waa'ee qananiisaa namni haasa'ee hin beeku waa'ee atileetota biraa namni haasa'ee hin beeku waa'ee ganzabee dibaabaa waa'ee xurunashi dibaabaa namni haasa'ee hin beeku siin garuu guutummaatti si fudhatee jira Oromoon sagalee uummataatti si fudhatee jira Oromoon fayyo malee jibbiinsa kee hin qabu namni dabballee dhuma jaraa taateem situ bar fayyo mee maaluma sii godha namni tokko bara inni kaan aangoo barbaachaaf inni kaan horii barbaachaaf ati waan tokko irraan barbaadu jara kanarra. Yeroo itti biyyatti galtu akka isaan si ogguraa turan sagantaan kee akka barkumee ittiin gaggeeffamne waan meeqa si godhan bara sumaan illee bara warra gadii immoo laaligaa waan isaan godhaa jiran kanuma namni sitti aare malee jibbiinsa tokko siif hin qabu fayyo Oromoon baay'ee si jaalladha Oromoo fayyo ni beekta kana fayyo sooshaal miidiyaa irraa seensi arrabsitu kana ijoollee iddoo akkasiisan arrabsa loqoda kana fakkaattu noo miti. Namoo tokkotu yeroo shan jaha si arrabsuu danda'a si mitiiti nuyyuu warra waan tokko hin qabne yoo arrabsaa oolu kanaaf bakka laatta noo waan meeqa siin jedhu maaloo hin qaba si ajadhan waan beekamaa taateef siin jedhu waan waa sirraa eeganii dhabaniif siin jedhan fayyo jibbiinsa kee hin qabanne namni sirbi sirbameef Oromoon maraateef artistiin maraateef siin fayyo har'ammoo gaafa isaan siin jedhan kana. Maaliif naan jedhu maaliin balleessee maaliirraan kaatee karaan daandiirra ture irraa maaliin maqee jedhu immoo atis immoo dhaabbadhuuti of ilaalee fayyo.
yoon dego gore natima wanjitte ma fensitte muuf gadi be male arra ugarabbiyane waaye ke haa sawu fille mbarbaadu because you are hero gote nuuf gote waaye namoota warra dhufe abaluun akkasiin jedhe abaluun kanasiin jedhe abaluun kanas no easy mal politika tokko waan aangoon irraa fudhatte lafa koon irraa fudhatte taaquu tokko irraa fudhatte wal fudhanneef wanti wal dhabnu hin jiru politikaadhaaf wal dura dhaabbata waan oromoon eeggadda ittiin si beeku sana dhabuu keetiif oromoo sitti haala mee ergii biyyatti galteetii fi durgaafa biyya alaa turte mee asumti mee madaale mee fayyo maaliif naan jedhu maaliif kondomineemii naan jedhu maaliif makinaa naan jedhu sanammoo dhaabbadhuti maaliif naan jedhu mee jedhima ofuma keetii mee dhaabbadhu mee of ilaale warra harki isaanii dhiigatee wajjin hiriyaa taate fayyoo sittani maagaan har'a kanoo warra harki isaanii dhiigaan xuraa'e wajjin ati mataa keetti iyyuu mootummaadhaan sila dabballee bilxiginnaa wajjin fira taateen fayyoo kanaaf namni sitti aara haceemmoo oromoon dhugaa rabbii oromoon namni itti aare akkuma siin jedhu kana waa jechuu ni danda'a. Garuu haga du'aatti namni of biraa dhabuu barbaadu hin jiru namni har'a gaafa wal lolu bor na biraa du'aa jedhee miti wal dhaba hiriyaa wal dhaba haadha manaaf abbaa manaa wal dhaba abbaa faatii wal dhaba wal dhabuun waanuma jirudha hawaasa keessatti namni qabsoo irra jiru walitti mufata walitti bu'aa deema bor abaluun na biraa du'aa jedhee har'a wal hin lolu jedhee namni kaa'atu hin jiru haceen har'a of biraa dhabne miti seenaa hacee kanaa fi qabsoon haceen eegale kan akkamitti galmaan geenya waan jennu irratti hojjetu. Gumaa haceemmuun baafna jenna jechuudha. Har'a seenaa isaa xureessaa jiru. Sagantaadhuma dheengadda kino obbo Shimallisii fi Injiinar Taakkaleen qopheessan gubbaarratti seenaan hacee xuraa'eera. Jalqabuma isa kaan bakka sana turtan isin atachi turte wanta kan akka sirreeffamu illee maaliif hin goone dhaggeeffadhu. Artisti Nuwaayee Dabbabee galatoomii jennaani Hacaaluun yeroo lubbuu isaatiin jiru. Artistoota keessaa eenyu dinqisiifattadhanii gaafa gaafatan Nuwaayee Dabbabee anaaf fakkeenya jedha. Waan laphee nama cabsuudha. Kunigaan artistoota Oromoo kan akka Dr. Alii Birraafaa, Tsaggaayee Dandanaafaa artistoota hedduu bakka sana jiranii fi maal akka isaan keessatti uuman ergaan kun sii galuu danda'a fayyo. Ati waltajjii sanarra jirta. Artistoota keessaa eenyu dinqisiifatta gaafa jedhanii artistoota keessaa eenyu dinqisiifatta gaafa caaluun jedhanii Nuwaayee Dabbabee jibbiinsa Nuwaayee Dabbabee hin qabu haceen garuu akka jedhee hin beeku barbaannee dhabne lafanna akka jedhu haceen yeroo hundumaa Tsaggaayee Dandanaa Daawitee Mokonnoon Dr. Alii Birraa Qamarfaa jedha malee jibbiinsa Nuwaayee qabaatee miti torban tokko haceen wareegamee awwaalamee. Seenaansa akka kanatti badaa jira jechuudha. Waltajjii guddaa irratti jechuudha. Nuwaayeen gammachiisuudhaa fi seenaan Hacaaluu xuraa'uu hin qabu. Afaan Oromootiin gaaffiif deebii godhu miti afaan Amaariffaatiin gaaffiif deebii Itiyootuubii irratti Haceen godhe immoo waliin dhaggeeffanna. Keenya akkabaabii ingidii wattoo bixaan tilliqsa tawaaqiyoo nuu Tsaggaayeen nama qabu. Leelochin maallu ingidii. Gini asu no. Sun sitan goraguru. Aw yesunam actually buzu oromiyaa zafanyochin sira no sadamatna imitate sarage yaddekut betale yedaayitu mekoninin zafan. Yeni favorite sun. Lemejemra gize hizb zendis yaqarrawku zafan. Min emin? Karase no ways. ነው አሁን ምልህ ያሁን ያልከኝ ጽጌ ኢሚቴት እያደረኩ እንግዲህ ስትጀምር እንደ ማንኛውም ሰው እንዲህ በኪነት ስትጀምር በጸረ ኤድስ ምናምን ክለብ ምናምን አላል ትምህርት ቤት የዳዊት መኮንንን ነው የምጫወተው። ምንም ይላል እንፈርደ ጉራቻ ለገረካች ሰኔ ቆሪቻና ፈዊቴ ሲኛች ሰኔ ቆሪቻና ፈዊቴ ሰኖ ዳገይ ይህን የሚለው ነው። ያ ብዙ ነው እንግዲህ የሌሎችንም እጫወታለሁ። የነ ቀመርን የነ አሌ ብራን እየሳየውን የጸጋዬ ዳንደናን ራሱ እነዛን እንግዲህ እያልኩ መሞረጃ ጥሩ መሞረጃው ነው ነበር። አከሲ ዋን ወንድማ ቪዩ ኦቱ ሴና ጎተ ከና ጥሬሱ ባነ
utumo wareega masaa kana fuune asuma ummata keenya gidduu fiduu baanne gaarii natti fakkaata. Kun beekamaadha. Qulqulluudha. Eenyuun akka sa'e, eenyuun akka sa'e wareege. Tarii erga waggaa lamaan asii akkuma beekamu ergan singilii jirraa jedhu gadhiiseen dura welluudhaan hin dhufne. Kanaan ala miidiyaa garaagaraa irratti bifa intarviitiin nu mul'achaa ture. Komii ummatarraa dhufu kana sinumaan beeka. Maaliif wallee isaatiin waa nuun hin jennedha. Innimmoo hojii dhumarra jira. Istuudiyoo keessa jira malee wanti hin baane hedduutu jira. Ittuma jirra. Obsus naaf hin taane, deensus naaf hin taane, roorrooni nan maatte, nan bara nan taa'u, nan bara nan taa'u.